Sheekha keenya waa jettee hedduu namni na gaggaafate irraa yaaddawee. Miti ni jiraa kun isin keessa ni jira. Maa isin baafne waan jiru. Sheekni keenya Sheekh Abdinaasirii fi ani irraa yaaddoynee turre. Darasaa tiyya keessaas darasaa sheekha keenya Sheekh Abdinaasir keessaas namni nu arrabsu, namni nu xiqqeessu, namni nu waaja'u akka hin jirre isin hubachiisuu barbaanna. Isini galee hin jiru namoonni suni alaahi. Inni tokko nama asirraa deemee iddoo biroo jiru. Inni itti aanu nama qilleensa kana irratti nama yaadni duraa wal dha'e. Nama barumsi dhibe ka barumsi hin galiniif kan ulamaan maal akka taate hin beekne. Kan ammallee ilmiin rabbii tunu eessaa kaati eessa dhaabbattii hin hubatiniitu qilleensa irratti ol ba'ee ulamaa tuqa. Sheeyni keenya Sheekh Abdinaasir akkuma sheeyni keenya jedhan qulqulliidha. Yeroo takka takka warra hubannaa hin qabne irraa waan ni dhageenye ni jira. Sheeyni keenya aqiidaa barsiisan. Aqiidaa barsiisan aqiidaa sun keessatti ibsa hoggaa godhan jala waa barreessanii. Warri waa barreesse nama duraa wal dhooyte malee namni duraa wal hin dhayin itti yaadee dubbata. Tiyyatan hoggaa dhagees yoo fedhe haa katabu. Mata akka hin qabu. Jalqaba Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa warri tokko tokko warri kana jedhan jira. Warri oborraafaan garuu isin warri ganda san keessa guruppii san keessa jirtu arguullee hin dhabdan. Eega aduun dhiite maal irraa dubbata warri jeeni jira. Aduun hin dhiine ganama. Sheeyni keenya immoo aqiida ibsan, ganaaf ni ibsan, boruus iftaanis ni ibsan. Ni barsiisa, itti aansee illee numa barsiisa. Jalqaba hogguma da'awaatti seennu, barsiisutti seennu, waan lama hubanneetuma itti seennu. Inni faayidaan isaa tuqame ilmiin rabbiitii fi inni walii galuu dhaban. Akkama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti dubbate Qur'aanni osoo fedhii takkaa'u ati yaa Muhammad fedhii ummataa hagaxxamtu taate nam tokko sin kilaafu waan juutu jira. Kanaafi watawaasoo bilhaqqi watawaasoo bisabri. Kana jala murreetumatti seenne. Sheeyni keenya sanii jecha homaattis hin jiru. Sun ijoollee asii kan taane akka darasuma tana jettanitti hin xiyyeeffanne hangasuma qofa. Darasaan sheekaa qulqulliidha. Darasaan sheekaa sheeka isaaniitiif waan jettu. Sheekaa ollaa isaanii tokko sheekaniitiin waan jettu. Hangas hubadhaadha jechuudhaan barbaade. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu.